Ashamaa harka fuunee jira jirtu isiniin jecha. Egaa hordoftoonni kiyyaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Innaa har'ammoo isti waa tokko tokko waliin haasawaati deemna isiniin jedha. Jalqaba irratti mana kana subscribe, like, follow, guys, follow godhaas. TikTokii dhasee Geetaa Misikiriin follow godhaa isiniin jechuuf hin ture. So YouTubeii koo kana subscribe naa godhaa. Hundumti keessaniyyuu Siifuu Official jedha seenaatii subscribe naa godhaa. Itti aansuudhaan immoo egaa ka har'a jumaadha yookiin immoo guyyaa jumaataati. Guyyaa baay'ee bareeda ture. እና viidiyoo dalaguu manaa baanee, so viidiyoo garaagaraallee dalagnee jirra. እና በቃ ብቻ namatti tola. Maal jedheen isinitti hima? እና jechuudha. Kanatti aansuudhaan waa tokko isiniin jechuun dhufe. Innis maalladha? Yaadota qabdan yookiin immoo fakkeenyaaf amma Siifuu waan akkasii nuuf hojjedhu, Siifuu wanta akkanaa nutti tola, Siifuu waan akkanaa miti, waan akkanaa nuuf hojjedhu, yookiin immoo Siifuu iddoo akkas akkasii deemitii daawwadhu, yookiin immoo iddoo akkasii deemi waan jettan jira mitiiree, yaadni isin qabdanii. So yaada keessanii commentii jalatti akkanaaf keessan fedha. Itti aansuudhaan fakkeenyaaf amma harka caal namni baay'een Siifuu viidiyoo iddoo akkasitti nu dalagi yookiin immoo Siifuu magaalaa akkasii kana deemiti viidiyoo nu dalagi yoo jettan, nama commentiidhaan baay'ate yookiin immoo yaada commentiidhaan irra baay'ee keessummeessina jechuudha. So Oromiyaa keessaa naannoo akkam deemi yoo jettan ni deemna, biyyi kan keenya dhagaa. Kanaaf iyyuu marti keessaniyyuu tokkoffaarratti YouTubeii koo kana subscribe naa godhaa. Itti aansuudhaan immoo yaada qabdan በቃ comment irratti nu barreessa. Maaliif jennaani, yaa isinidha maatiin koo waan ta'eefu, yaada keessan immoo keessummeessuun koo dirqamadha isiniin jedha. እና kanaaf iyyuu viidiyoo kana akkuma hojjetamee xumurametti yaada keessan niin eegaa. እና kanadha guys. እና kanarraan kan hafe immoo በቃ wantoota garaagaraadhaan shubbisaan illee hojiilee tokko tokkoon illee walitti deebina jedhee abdii qaba. እና osoo argitanii dammoo jechuudha, biyyi keenya baay'ee bareeddee jirti, namatti tolti. ብቻ waan jedhee isinitti hin beeku. Yeroo tokko tokko wanti hunduu gaarummaadhaa fi እና family koo akkan isin jaaladhu, akkan isin kabaju ni beektu. Kanaaf iyyuu seenaatoo YouTubeii koo subscribe godha. Yaada qabdan akkuman jalqaba isiniif ibsuu yaale, yaada qabdan kootaa barreessaa. Akkuma yaada keessanitti immoo ani immoo bakka isin jettan, waan isin jettan isiniif raawwachuuf qophiidhaan. Let's go, garmaamu tola. Ciao ciao.